Ammas nuyi warri waan gati jabeessa akkasii fudhanne kun akka qodaa supheeti. Kana eeguudhaaf humni humna gararraa kan keenya utuu hin ta'in kan Waaqayyooti. Karaa hundumaa hin rakkannaa, garuu badduu hin baanu. Waan goonuu hin wallaalla, garuu abdii hin kutannu. In ari'atamna, garuu hin gatamnu. Lafaan hin dhaamna, garuu achumatti namna. Lafaan hin dhaamna, garuu achumatti namna. Mata duree ganamaa waa jedhee kan walitti qaba. Nuyi matuma abdiin kutannoodha. Mata dureen keenya ganamaa abdiin kutatin jennee jalqabnee, wantoota gurguddaa sadi, wantoota abdii nu kutachiisan dubbannee ture warra ganamaa wajjin. Waan sadii isinitti himeen ture. Tokkoffaa, kakuu turuutu abdii nama kutachiisa. Lammaffaa, jechoota naannoo keenya namni nuun jedhutu abdii nu kutachiisa. Sadaffaa, dhugaan hurka jiru baruu dadhabee gaafa naannoo jiraannu keessatti dhugaan keenya gaafa dhokatu abdii kutannaa tu dhufaa. Waan abdii nama kutachiisu kana fa'i inni baay'eedha. Namni illee waan gara garaa ilaalee abdii kutata. Gabaabsee dhuman isinitti himee, amma kana dubbate, hamma kana jedhe, lafaan dhahamee arrabsame, waan dubbatame waan dubbateef akka utuu hin ta'in dabarfamee hidhaatti kenname. Kanuma keessaayyuu nuyi abdiin kutannu iddoon amma kana keessa, hamma kana keessa, hamma kana keessa wanti nuyi baannu jedhu akka qodaa suphee, akka qodaa supheeti. Qodaan suphee hanqaaquu caalaa qabaa barbaada. Namoonni suphee dhooftuu bira teessanii argitan akka tasaa, lammaffaa immoo suphee dhaame kan argitan, qodaa bira distii isa sibiilarraa hojjetame caalaa namni supheedha hin cabaa jedhu ijoollee daa'ima irraa heeddu. Eeggannaa cimaa barbaada. Nuyi eeguu hin dandeenyu, garuu humni kana eeguu danda'u humna eenyuutedha? Humna Waaqayyooti jedha. Abdii daangaan ati ittiin abdii kutachuu dandeessu, haxiriin abdii kutannaa ittiin ofirraa eeguu dandeessu amantiidha. Amantiidha. Abdiidha. Kana hin qabdu taanaan haxiriin kee diigamaadha jechuudha. Amma waan meeqa jennee kadhannee, Waaqoo sitti dubbatee, afur Waaqoo si hiikee baataddana. Karri kee banaa taanaan garuu salphaadhumatti iddoo sanatti deebita jechuudha. Keessattuu biyya keenya keessa amma nu hundumtu amma addana ta'u maal barbaada? Biyya alaa ba'u maal barbaada? Ameerikaan dhaqu maal barbaada? Dubaay dhaqu maal barbaada? Asiin abaata. Hamma dura haajiin biyyaa baataa utuu asiin jirru hundi keenya. Asiin jiru. Maaliif jennaan asii abdii hin qabu. Itoophiyaa keessa abdii hin qabu. Oromiyaa keessa hojjedheen jajjabaadhaan namni tokko abdii hin qabu. Hin jiru abdiin isaa. Hojiin hin jiru, birriin hin jiru, bu'aan hin jiru, wanti ittiin jiraatan hin jiru, hin jiru duwwaa. Nama Waaqayyoon amanate sitti hima. Barachuun hin ta'a, hin ta'u. Akkuma deeman tamaariin baqata. Nagaduun hin ta'a, hin ta'u. Maal dhaala yeroo. Daldaluun hin ta'a, hin ta'u. Maal kisaaraa baay'ata. Tajaajiluun hin ta'a, hin ta'u. Maal jecha isaan dandeessu. Abbaan barbaade baasirra kaatee taa'ee sitti kolfa. Dubbatachuun mirga hin qabdu, falmachuun mirga hin qabdu, biirootti maxxu hin qabdu, maamnaan jettee jechuu hin dandeessu, baachuun hin ta'u. Nama amanee sitti hima, nama abdii qabu. Tasuma hin ta'u, mana isaan jiru hin ta'a jechaa deema. Barachuun hin ta'a, daldaluun hin ta'a, nagaduun hin ta'a, hin ta'a jechaa deema. Mee harka kee ol fuudhi mee. Ragatu adii gaditti qabi, yeroo lama iyyi, hin ta'a jedhime. Barachuun, daldaluun, makiinaa bituun, mana ijaaruun, gooftaa wajjin walii galuun, kadhachuun, Amanamuun hin ta'a jedha iyyaati. Hin ta'a. Hin ta'a jedha. Seexanni kan inni ittiin abdii kee laamsheessu inni guddaan balbala kee gad deebisuu danda'a. Humna ittiin qollofu hin qabu. Furtuun isaa Yesuus harka waan jiruuf. Gad deebisee garuu si rakkisa. Yoo ati waa jalqabde hin ta'u jedhe dafee gurra keetti haasaa dhufe. Yoo ati hojii waan ta'e wayiin kadhadhe yoo kadhannaan kadhadhe namni baay'een amma danda'ee hin kadhatu. Gaafa jilbeenfachuuf jettu hin ta'u jedhe daqiiqaa 10 booda kadhadhu siin jedhe dhufe. Hin dhagahin yeroo sana kadhatu immoo. Dubbii sirkaa gatee hojii sirkaa gatee harka isaa si galfachuudha kaayyoon seexana. Gaafa manaa baatu hin ta'u jechaa hin bahin hin ta'a jechaa bahi. Wanta ati baattu kun eeggannaa barbaada. Humni ittiin eegamu humna Waaqayyoo yoo ta'e iyyuu bineensa jala keessee Waaqayyoo eegu hin jedhin. Gad hin baasinee xirii kee ol gali. Cufadhu mana kee. Isa tokko Waaqayyo balballi kee banameera jedhee eebbisa tokko immoo itti cufee eebbisa. Macaafuma keenya irra jira hundi isaa. Itti cufee eebbisa tokko. Dubbii kan dubbadheen kadhanna. Itti cufee eebbisa. Qiiroosiin balbala biyya hundumaatti geessuun sii banaa jedhe nama hojjetaa Waaqayyooti namichi. Garuu sodaataa ta'e malee. Hojjettee akka ati hin milkoofne kan godhu koo birrii dhabuu caalaa sodaadha. Namni sodaatu hojii hojjechuu dhiisiiti halkan gayyuu fincaan hin fincaa'u namni sodaatu. Hojii inni waan biraa dhiisi. Ganaman fincaa'e jedha taa'e. Namni sodaatu akkas. Halkan gadi ba'u nama kaleedhaa dhumee ta'a namni baay'een. Sodaadhuma wayi qorra sodaata, wayi waan ta'e sodaata, wayi gadidhuma kee namni wayi akka jedhe waan ilaalutti fakkaata. Kanaaf fincaan baateetu ganama eega kaleen isaa tortoraadha namni baay'eedha. Ishoo mee warri sodaattan kana liqimsi. Kana liqimsi. Gaaf tokko godoo bulla godoo jechuun godoo midhaan eeguu. Warri neenne haaraa isinitti ta'uu danda'a. Midhaan neenna bakkee bullee. Baay'ee isaa an isa namoonni tokko tokko hafuurri budaa soba baakki saayikolojiidha seedhan kana ijaan argee namani an. Argee naman. Isa dhiisiiti dhiisaa inni kun isiniin ta'u hin dubbadhu. Halkan otuudhuma boqqolloo waadnee nyaannuu nyaannuu gaafa garmalee quuftu immoo garmalee quufte taanaan suma mucaa bareedaa kanatu akka harree ba'aa wajjin quuftetti dhiijiseera. Garmalee quufteennaan. Nyaachaa oollee inuma nyaanne inuma nyaanne inuma nyaanne halkan walakkaa rabni hundi keenya. Numa bukkeedha godoo bukkeedha waraabes haa wuu gaafa jedhu wayyoo jedha inni tokko nu gidduudha. Dhuguma sii jedha. Hundi keenya immoo gubaa'iidha kadhachaa ollee nan lallaba na cabseen ba'a hin sodaadhu nan fiiga ibidda sodaadhu rakkinan sodaadhu jechaa ollee ba'an isa irraanfata gurbaan ammee jedha ciiseen ammeetti naa himaa jedhe dafee sodaata. Wayyoo jedhee maayin hundi keenya bakka akka adooduu wayii taate waraabessi kunoota. Gurbaa inni tokko jiraati afaan isaa dafee qabe. Isa iyyaa jiru. Karaa darbaa jira qoo hin sodaatinii. Iyyaa jira malee sin nyaatu. Hin wace malee sin nyaatu afaan kee qabi hamma inni darbutti. Nama si bira jiru harkaan qabi hamma inni darbutti afaan kee qabadhu taa jedhin. Hin iyyin hin boo'in jedhin mee. Darbaa jira dhiisi jedhin mee. Mee warri darbaa jirattan rakkinni darbaa jira hin iyyu warri labbaa gaasaa kiibaa doogiraa diraa baashii dhabaa nama 23 wangeella dana dhaabinaaf ragaadha. Waan ati sodaattee bo'aa jirtu kana bor ganamaa kaasee iji kee na ruku. Harka kee darbadhuti teera jedhi baakaas. Afaan isaa qabne amma darbu. Dhaggeeffadhu wanni ati sodaattu sodaan kee baay'een gaaddidduudha. Namni attamitti waan miilla isaa jalaa sodaatame. Mixii sodaattee miliishaatti waamtee beektaa? Mee warri mixii sodaattanii jettanii milishaatti waamtanii beektan. Wayyoo, kottu, karaa darbaa na dhoowwate, akkanitti darbuun na beektanii warri mixii sodaattanii beektan. Seexannatti sodaate dabtaraan irratti hojjetame inni tettu. Alatti manni akkaman inni tettu kuni miilla kee jala mixiidha. Gadhiitime cafaq godhi, gadhiitime. Ilaa kana aarii isaa qabda hoo. Harka kiraas hin sodaadhu jedhame. Sababni isaa wannati baattu kun baay'ee suusi. Amma lamaan keentu wal sodaataa jira. Natti hin bu'in, sitti hin buute, seexanni sodaata. Atis hin sodaatu. Gurbaan kun asii kanan ciraa koo barbadeessan, talli kun asii kanaan jedhanis. Atis immoo teessee seexanni kun achi kanan gaa'ila kobbade, hojii kobbade, wal sodaattanii nama ziroo biitaa mirga hin sodaatin, seexanni sodaataadha jedhi. Sodaattee teessa wayi wayi wayi. Mee warri wangeela harka keessan keessa jiru, billaa qaramaa warri baattan, wangeela harka keessaa kan qabdu, rakkoon qabu laphee kee kee kan jiru manatti boraatii jalatti dhiiftee dhuftan beekan, harka kee ol fuudhiiti yeroo hin sodaadhu jedhi bee jedhi. Seexanni kana jiba, hin sodaadhu jedhi bee. Sodaa si ajjeesa, wal sodaata. Gaaf tokkoti ijoollee akkatti walitti naqan beektu baadiyyaatti. Asitti illee argee hin beeku. Ijoollee asii walii sirri kuttan argee hin beeku. Akka itti baadiyyaatti ijoollee walitti naqan. Alaafii isaa jira tokko biyya keenya. Alaafii. Isaa jennee akka itti bakkee dhannu dhabne. Gaafuu nuyi bakkee baanutti fiyee tuu mee kana balleessi kottu. Didi, hin balleessini ati. Mucaan tokko jira, adagamaa, axaarii, abshaala nama. Tuu kottu kana balleessi, isheen dhiira taatee dhufe. Lafa nagaa fiigee dhufe, ijoollee warra rukuchiisa. Tuu kottu balleessi, anaaf mucaa tokko walitti naquudhaaf. Awwal lollaan dafee nagaa fuudhaan. Namni dhumnaan dhagaa fuudhee as kaa'ee dhalluma deennaa badha. Balleessee dhufu gofoch goota yeroo nu. Amala koo beeku ijoolleen, hin balleessan lafa hin jiru. Hancufis hin badachuu mataa. Waa harkaan na buka. Nama si bira jiru hin sodaatin jedhime. Waa harka kee keessa jira taanaan hin sodaatin jedhe. Awwaanan dubbadhe dubbataan jira. Kottuu balleessi jedhe, gurbaan dhufee hancufa tufeetu. Waan isaa beeka gurbaan, hin balleessu jechaa sokke, hin balleessu. Nama qubatti qabiiti hin balleessin jedhime. Harkarraa waa qabde taanaan hin sodaattani. Sodaata beektee sodaattu sitti immoo harkarra waan jiru. Hin qabu harkarraa waa. Afaanumaan jedhee gala malee harkarraa waa hin qabu. Galaana akka biyyaatti sodaachise. Aaroon faa, Museen faa, sabi Israa'el danqamaadha. Hamma danqamu keessaa ulee lafan keenya Museen. Hamma rakkatu, hamma uummanni irratti haasa'u, hamma sabi irratti dubbatu, hamma ofumaan fuutee kaate bineensa nu nyaachisu, buqqee jalaa kana shunkurtii dhiifnee dhufne, qullubbii fuudhee dhufne, amma sabi amantii hin qabne kanumadha. Keessattuu nuyi miseensa warra jedhu Waaqayyo sitti hin fidin. Qaama warra jedhu illee sii wayya. Qaami rakkina kee beeka, qaami dhukkuba kee beeka, qaami hanqina kee beeka, sii beekkata. Miseensi garuu ati xiqqoo dogoggortee nan dhagaa lafaa fuudha. Eessa abbaa keetti nu fidde, birrii keenya iddana iddoo awwaalchaatti kaffalataa irra maal kaffalataa irra. Waldaa sana hafuurri Waaqayyoo jiraanya iddoo awwaalchaa qabu. Foon tortoraadhaaf yaaddoo. Tuuttaa kana hin baafta siin jedha Waaqayyo. Foon tortoraadhaaf iddoo awwaalchaa jira. Namicha tokkotu gaaf tokko hafuura akkasiillee Waaqa magaalaa kanarraa dha'u. Hin dhufe dhala miseensa hin taane. Isuma jalqaba gaafa gaafatu inni gaa xiqqoo umuriin isaa deemaa jira. Warri du'a qajeelaa jirtanii iddoon awwaalchaa jira. Du'a walii qajeelaa jirtan. Dhuguman isiniin jedha. Nami sirratti gungumu, nami wayyoo jechaa oolu, nami maqaa namaa dha'aa oolu, warri maantirii dhabe dhaggeeffadhu. Kiristiyaana jechuun hojii dhabaa miti, hojiin keenya baay'eedha. Saayitii 24 guutuu online hojii baay'ee qabna. Yoo dhagaa falattu dhabde olliitii kadhadhu. Macaafa dubbisi. Hojiin mee harka kee ol fuudhi, ba Yesuus Kiristoos nama si bira jiru gafaa godhi, ati hojii dhabaa miti jedhime. Baay'ee see dhaggeeffadhu, busy yeroo hundumaa sa'aatii 24 hojii kan qabu kiristiyaana. Diina qabda kaa. Kan siin lolu qabda kaa. Kan siin mormu qabda kaa. Rakkinna jiraatu otu rakkinni hin jiru teemaa hojii waldaa dhufte. Dafeellee waan dhaqqabu namni keenya. Amma warra gara Finfinnee kana ammasii gadi gaggee gurguddaan isaa garaan illee ciisuu hin danda'u, garaa hin fannifama waan ta'eef. Harkaan miilla lafa waan ta'eef garaa dhaggeeffadhu. Furdina kee ba'ee jechuudhaaf. Maalii waldaatti dhabeettaa waaqo? V8 qabaa, makkina qabaa, fooqii qabaa, sukkaara kee akaayee waldaa ta'a. Keessaan fuudhu amma inni hin deema kaa. Nuuf waldaa. Ammatu waaqoo makiinaa sii kennee nama namta ammate. Lallabi kun lallaba hiyyeessaati hin jedhina. Lallabi hiyyeessan qabu lallabi. Namni harkarraa waan qabne immoo mammaasa beetti. Mammaasa hin gashu namni harkarraa waan qabne. Namni harkarraa waan qabne mammaasa hin gashu. Akkeeru gammachuu waaqoo duwwaa kenna, birriin gammachuu maalii fidee? Birriidhaan wayyaa uffatee birrii jibbaam sobee. Buna duddaatu birriin hin jiru ta'e. Caammaan uffatta. Miilla duwwaa shattama qoratarra deemtee dhufta. Birriin hin barbaachisa. Mammaasa dulloomaa mammaakina. Sirriitti si barbaachisa birriin. Nama si bira jiru amantii qabaadhu, hojii hojjedhu, birrii argadhu jedhiin. Galata waaqoo fudhatu sitti moo? Galata thank you isa poolisii sodaattee jettu miti. Poolisii tokko tokko sodaatee thank you. Tabaaraku. Tokko tokko poolisii sodaate. Galanni sun soba. Maaf soba ta'ee, maaf soba ta'e yoo jette sodaadha. Gufut godhee si dhiitee lafaan si dhee lafaa kaatee ana miti jetta, dhiifam jetta. Yeroo inni dhaqi siin jedhu galatoomaa jette. Galanni sun soba. Waaqayyoon akka takka itti galateeffattu hin barbaadu. Fu'aa jettee, nyaattee, uffattee, bareeddee, thank you abbaa ta'e gaafatu mucaan koo nyaatee na galateeffataa jira siin jedha. Inni didaattee waa harkaa baasuudhaaf kaleessa siinan dhufee inni tettu sobaa jira mucaa sobaa jirtiidha. Galata sobaa dhiyeessaa jirta. Mee warri harka waaqoo dhugumatti isin baate. Iyyaati Yesuus jira jedhame. Ilaa dhaggeeffadhu, abdiin kutatin maatuma. Abdii kutachuu barbaaddee jennaan ammuma gadi hin bahinim. Abdii kutachuu barbaaddaa. Abdii kutachuu barbaaddaa. Callumani kootii kee ilaali. Abdii kutachuu barbaadde. Abdii kutachuu barbaadde lafuma kana ilaali. Hiriyaan kee maal meeqa kee adeemaa jira. Hiriyaan kee yeroo kana qaqayyaraa jira. Abdii kutachuu barbaaddaa? Barbaadda tanan guuteen si jedhaa jira. Wanti si boosisu guutee maddan amma to'atu ana abdiin kutadhatee baay'een abdii kutadhan ture. Garuu akkan abdiin kutannettan abdii kutadhe. Nama si biraa kan xooxe xuruuma isaa bisheessiti, iddoon isaa mallattoo kan raajii qannoo achittan chaappaa rukutaati, qanxooti akka abdii kutanneetti abdii kutadhu jedhiin. Jedhe achittan chaappaa rukutaa jedhe. Hin kutatiin abdii. Bar an si'a tokko tokko ham jettee nama dha'uuf kaatee daqiiqaa 30 booda wayyoo jettaam. Waan meeqa afaan kee keessaa si ba'ee, dubbii meeqa dubbattee way jetta bultee kaate. Kan akka araara gochuuf, dhiifama gochuu, namummaa kee nagaa godhu hin jiru. Nagaa. Nagaa. Taayifoodii caalaa, kaanserii caalaa dhukkubi namni keenya baatee deemu jibba. Dhukkubsataa. Dhukkubsataa waldaayaa. Dhukkubsataa dhufu fayyi gaafatettu isa dura kan dura dhaabbatu namicha inni jibbeeru sana dhufee dura dhaabbata. Hin fayyu bara baraan. Gaafatti kaanseritti fayyuuf jettu, dhukkuba sanatti fayyuuf jettu, namticha jibbitee jirtu ulee qabatee dhufee si gidduu dhaabbate, isa baakee dhufte. Waan jettu gaafa laappaagaa sagraadoo baayuuda ladraama sii gaboodiyaa. Mee jira warri jettan. Abdiin kutatin fixeen. Ilaa dhaggeeffadhu. Lafaan dhaamuun maal godhame? Mee namni lafaan dhaamuun hin natti himu. Lafaan hin dhaamna garuu maaliin taanu jedhe. Eessatti? Mee lafaan dha'amuu natti himaa. Kanaaf argaartu kana. Kanuma inni darbadhee lafaan dha'a. Bilbila kanatti hin deebi'an booda. Hin caccabaa nurraa wanta achi keessa jiru hin bada. Yoo memory hin qabu ta'e, memory hin qabu waan ta'eef. Yoo maal labe? Faayila achi keessa kan argadhu yoo inni memoryn keessa laatedha. Kan kanaa achi bilbila kana duukaa bada. Pheenxeen ammaa kufeennaan akka bilbilaati. Kufeennaan deebi'ee waa ga'aan argattu. Duwwaa ta'a. Memory hin qabu. Hin qabu laa kan. Hin kufeennaan hin bade bakka. Guyyaa borii sagalee harkaan argattu. Isa macaafni kun jedhu sitti himu lafaan naamaa badduun keessa ka'ee mashaarraa baagaa baajaa baa jedha. Fayyaadha memorynsa. Tasuma harkaan dhabduu siin jechaa jira. Abbaan barbaade dhufee sitti ba'ee format sin godhin. Si kakakakakaka jedhee kolfaa jiru abbaan fedhe dhufee jechate sitti mee sin godhin akkas. Ati nama utubamuu, nama hirkataa mitate, nama sirriidha, nama of danda'e. Tu kolfarta nafa na jeettee baate haphee gurbatti namaan jedhin hin nagayi. Dhugaa ba'a. Meerka boorsaa kaadhuma jechuudha. Kaadhu boorsaa maal? Itti galagalii waan maayee jedhamaa jira garuu ani hin dhaga'u jedhin. Ani abdiin kutadhuu jedhin mee. Abdiin kutatin. Lafaan dhahamee kan baddu hin baane nama sagalee qabu duwwaa. Tumtee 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 reebdee reebdee dadhabdee jettee jettee dadhabdeeti abbaa teettatti deebite beentee. Waldaa keessaan gasheettee tajaajila dhaabsiseettee arrabsitee arrabsitee dadhabdee waan barbaadde jettee baattee lafaan dhooftee caccabe badduu bee jettee gaafate itti deebitu gurbaan afaan haaraa haasa'aa jira. Burcuqqoo lafaan dhooftee cabsita malee tajaajilan lafaan dhaameen cabu hin jiru. Yeroo isaan jiru. Pheenxeen lafaan dhaamee nama abbaan barbaade cabsu mitiin jechaa jiraan. Maqaa koo burcuqqoo miti ati, maqaa Yesuusin xaasaa miti ati. Ati nama Waaqayyoo sitti bu'anii cabu malee sitti bu'anii sin cabsan. Maal ta'e nameen jechaan jiru. Abbaan fedhe si boossisuu hin danda'u. Amma waan isin ajaa'ibu keessa abbaan fedhe beeka taanaan TV kana waan barbaadde irra kaa'atta. Jettee barbaadde wayi OBN irra keessa, wayi EBC irra keessa, wanuma barbaadde, wayi Araaraa irra keessa, wayi wanuma ta'e TV barbaadde irra keessa. Wanta ati ittiin qaqqayartu eessa keessa jira? Harka kee keessa jira. Harka kee keessa jira hundi isaa. Mee na ilaal. Mee na ilaalaa jirtu? Hin qayyaramtu laata argite? Abbaan fedhe dhufee fuula kee jijjiiruu hin danda'u. Wanti matta hin baqa cufadhu ta'i. Yes. Maali Waaqayyo gooftaa? Mee warri dubbiin kun sii galaa jiru harka raasiiti abbaan targe nan qaqayyaru anaan jedhime. Abdiin kutatinii jedha. Mee qoy egaa dubbii kana isinii dubbiseen gudunfa. Lakkoofsa 10 maal jedhaa? Yesuus jiraataa ta'uu isaa dhagni keenya jiraachuu isaatiin akka mul'atuuf yeroo hundumaa milikkita du'atti geeffamuu Yesuus dhagna keenyatti baannee adeemna. Jireenyi Yesuus foon keenya isa du'uu keessaan akka mul'atuuf biyya lafaa irra utuu jirruu sababii Yesuusiif jennee gaafa hundumaa du'atti dabarfamnee kennama. Egaa du'ii duunii nu sodaachisaa jira. Isin immoo jireenyatti jirtu. Qayyari maa fidaara. Ilaa dhaggeeffadhu. Hamma kanaatti lallabama. Hamma kanaatti. Eewu daaqunii keessa nami jabaan tokko jira. Hojii Ergamootaa. Isxifaanos daaqunii keessaa hojjeta. Lallabaa cimaadha garuu. Isxifaanos hin lallabaa utuu lallabuu namoonni Yesuusin harkatti jibban. Yoom waa'ee kanaa haasa'uu dhiiftaa jedhaniitu qabanii dhagaan tuman. Dhagaa gurguddaan mataa isaa gaafa cafallaqan. Foonni itti dhukkubbiin itti dhaga'amu achi keessa dabarsee samii banamaa arga. Dhaggeeffadhu hamma haalli si mijatutti lallabdatu hin taane. Amma namni keenya illee keenya rakkisaadha. Hojjechuuf haala mijataa hin qabu. Barachuuf haala mijataa hin qabu siin jedha. Daldaluuf haala mijataa hin qabu siin jedha. Kadhachuuf haala mijataa hin qabu siin jedha. Hojii hojjechuuf haala mijataa hin qabu siin jedha. Nama hundumaa afaan isaa irraa kan dhageessu. Haalli mijataan calluma dee dhufu hin jiru. Hojjedhu haala mijeeffadhu siin jedha Waaqayyo. Hojjettee haala mijeeffatta malee teessee haala mijataan hedduu. Fiigi, dhama'i, kurkuri. Kan si ajaa'ibu nama dabarsee na kennettee faana hari. Maal jedhani mammaasa tokko mammaassi wayii jira. Hunda dubbatanii maal jettanii? Ees? Wangeellis mammaassi isin harkaa badee isinii. Waan baay'ee dhaggeeffadhu hunda hin haasaaniin malee waan meeqa jira. Waan meeqatu jira? Waan baay'eetu jira. Hunda hin haasaaniin malee. Otuu Yesuus callumadee dabarsee si kenne ati addaan dhuftu turte. Natti cufamee natti badee natti maal ta'e jettee abdii kutatte malee situ. Har'a booda balbala dukkanaa balbala abdii kutannaa sirraa cufeera. Dhiibi mee harka kana fuulduratti. Xiqqoo natti ta'uu barbaade abbee nan baasa. Of torban 2 asitti dabalaan jira. Dhiibi mee dhiibi duratti. Ani matu seexanna dhaqu ani matumaa abdiin kutadhu jedhime. Jedhi balitti ani matumaa abdiin kutadhu jedhi. Waan tokkitti isinitti hima. Laavaaroo seba diglaat raashii lababa. Waaqa waan natti himeera. Ani matumaa abdiin kutadhu. Mee faarfannaa tokko babbani mi'a. Shan positiiva shan. Shinjikkaa. Yaaleen dadhabe fiqee kofalchifachuuf na dide. Kooy mee waa abdii kutatta moo hin kutatta? Eessa laaltee abdatta? Abdiin kee eessa jira? Waan ijaan argamu? Suuqiidha? Mana banuuf jettu sana? Baa innoo dhiisa akkuma sana ta'uuf jedha biyya lafaa irratti rakkina qabdu waan jedhuuf ishee kana jala sararii beeki. Harka kee sarraasaa. Abdiin keenya jiraataa jedhame. Jiraataadha. Baniya. Mofaan deemuun haaraa keessi keenya dukkana addunyaa nuuf ibsa Yesuus keenya lafarra duwwaa mika keenya waaqessuuni Waaqarra geenye faarsinaa ulfinaani mofaan deemuun haaraa keessi keenya dukkana addunyaa nuuf ibsa Yesuus keenya lafarra duwwaa mika keenya waaqessuuni Waaqarra geenye faarsinaa ulfinaani. Abdiin keenya jiraata jiraataadha. Abdiin keenya. Abdiin keenya jira.